Obboleessa kiyya karaa kanaan Hai, dhufnaan hai, hiddaa hai, abdiin hai. keessu ani yoo keessa irra naa dhiyaatte amma. Amma allaal an sijjeeseetiin abjuun seenuu ta'a. Sijjeeseetiin abjuun seenuu. Yaa isaa du'aa yaa sii du'aa yaa anaa karibba'u ta'a. Awwaa lamaan waa lamaan kanarraa murteetiin jira. jira. Summii dhugeetiin if ajjeesaa hiddaa bixuuxurra summii dhugeetiin if ajjeesaa. Ani ifumaatiin if ajjeesaa harka Awwa namni hojii nyaanne jeetii sadarkaa akkana nama godhaa gurbaa. Namni nan galatoonfadhus ni jira. Shamarree san intala san tan Najjaashii wajji jirtu tan Najjaash abdiif geessu deemu san Najjaashiin dura galatoomi jechaa intala mirga qaba. Warreen ammoo duniyaa bira jirra jettan bira jiraachuu miti feetan mana isittuu gala. Feetan deemaatii mana isin gala warreen akka. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Kabajamtoota daawwattoota keenya jirru jirtu isin jechaa maal qabattee dhuftee yoo irra rawanni hin qabadhe isinii dhiyaadhe. Akkuma gartan gaa intalti miyyoon summiin dhuga malee summiidhaan dhuga malee hidda isaan abdiin adda hafu duunaa wayyaa jette. Maashaallah, alhamdulillah, haa galatoomtu. Nutis akka isiin abdii irraa hin hafne, akka abdii isii hin dhabne ni barbaannaa jechuudha. Kanaafuu bakka kabajamtoota daawwattoota keenya, warreen nu arrabsitanis galatoomaa, warreen nu arrabsitanis kan nu faarsitanis, nama jiru arrabsan osoo inni jiraachuu baadhee ni arrabsamu, garuu jiraadhee arrabfamuu kiyyaaf alhamdulillah. Kanaafuu gaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, viidiyoon inni irra qabadhee dhufe obboleessa miciyyoodhaa san ni ajjeesaa yookiin ammoo ni wal'aanaa maal jedha. Miciyyoon ni dhukkubaa maali hin dhukkubu. Miciyyoon jaalala qabdu himattee badii takka illee hin qabdu. Badii takka illee hin qabdu. Jaalala qabdu himatte. Abbaan dhukkuba isaa bakka irraa dhukkubu isaa beeka. Himattee mi? Kalaas rakkoo maalii jira ree? Akkasi. Kanaafuu warreen itti ka'u jirtan, warreen duniyaa deeggartanis, dachii isin jalaa maruuf deemna. Bilaashoo iyyitan malee wa takka wanni fiddan hin jiru. Waan takka. Wanni takka wanni fiddan hin jiru. Bilaashuma malee bilaash. Waa'uma ajandaa kanaa waa'uma abdiitii fi duniyaati. Duniyaa hoo maaliif? Warreen ammoo duniyaa bira jirra jettan bira jiraachuu miti feetan mana isittuu gala. Feetan deemaatii mana isin gala. Warreen akka Liinaatuuf, warreen akka Abdallaa, feetan mana isittuu gala, waan biraa deemiti. Bira jirra umaayyaatini maali maal jechuu haa keessattuu Liinaan haa jettu dhugaadha. Liinaan Abdallaan waan ja'aniif dura beekuudha. Amma Abdallaan abdii fuudhuun qabu duniyaarraan maali maalii ja'ami ilma dhiiraati inni. Dhiiraan ammoo akkamitti jaartii biraa fuudhuun qabduu ja'an inni kun booda jaalaltii isan qabdu. Laala dubbii bakka tana maal fakkaatti? Booda jaalaltii isan qabdu nama birarraa. Dabriin maas Liinaan duniyaarraan abdii fuudhuun qabu gaa'ettu isiin dhalaadha dhugaadha haa jettu, dhalaan namuma dhiira dhalarraan fuudhuu jibbiti, dhiiruma dhalarraan fuudhuu jibbiti jechuudha. Kanaafuu Abdallaan akkamitti afaan kamiin akkana jedha? Afaan kamiini abdii fuudhuun qabu maali ija jechuun qabu dhiira booda wanti himma isa mudate jaalalti amma abdii qabdi tun isa qabu qabdi. Isa qabuu dandeessi. Kanaafuu gaa hordoftootaa fi daawwattoota keenya, asumarratti hin irraanfannee namni nan galatoonfadhus ni jira. Shamarree san intala san tan Najjaashii wajji jirtu tan Najjaash abdiif geessu deemu san Najjaashiin dura galatoomi jechaa intala saniinis jabaadhu, jaalala qaban namni tokko namaaf ibsu dhalaa teenya tana keessa ni takkata. Kanaafuu isiin jaalala isii ol baaftee ibsachuu keessaa yeroo duraatiif dhalaa jaalala qabamte yookaan kaan ammoo jaalalti isii qabde nama himaterraa isiin takkaa jechuudha. Kanaafuu jabaadhu, wanti kun wanti ati jaalalli ati amma qabamtee fi dubbattee himatte kun yeroo duraatiif sirraa maashaallahi si qofaa himatee jechuudha. Meeqaan tam dhalaan teenya tan jaalala ol baaftee jaalala sii qabdu himachuu dadhabdee meeqaan tami ta aanan jettee Cloroxii dhuydee jira. Ta sharaaba jettee fincaan dhuydee meeqaan tamii jira hordoftoota keenya. Kanaafuu akkasitti kilooriksii dhugurra olma baasanii sin jaaladhee jedhanii akka intala tanatti himatanii nagaan bishaanii fi dhuguurra caala. Kilooriksii dhuguurra, ibajjeesuurra, jaalalaan abalurraa qabame jettee yoo kan baafatu taate waan gaariidha ture. Maashaallah, intalli tun jaalala qabdu. Kanaafuu kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, namni tokko jaalala siif qabu ol baasee himachuun waan gaariidha. Cal jedhanii ittiin du'uu, ittiin yaadda'uu, ittiin nyaata diduu, ittiin namas shariika isiidhaa shariikuu dhabuu yookiin ammoo geelota isiitii hojii deemuu dhabuu kun maalirraayi? Jaalala himachuu dhabuu irraayi jechuudha. Warreen ammoo dandeetu abaluun hin jaaladhe. Shamarran keessa jaaladhe iyyuu safuu safuu warreettan dhiisaa safuu kana, wanta silaa safuutu safutti hin beeytan, waan safuun ta'iniin immoo safuu jettan. Dabriin maas hiriyaadha ifiifaa fuudhuun safuudha. Kana safutti ni beeytanii? Safuudha hin beeytan safuu. Zinaa dalaguun safuudha. Kana takkaa safuudha jettaniini? Jaalala immoo dhalaan takka ol baafattee dhiiraaf sin jaaladhee sirraa hin qabamee gisee jette safuudha. Dhalaan dhiiraan sin jaaladhee jechuun safuudha jettan. Mataa hin qabdan, mataa qabaadhaa dura. Safuun tanaa miti. Hin daleetu safuun akkana. Safuun haraam dalagu, zinaa dalagu, jecha hin taane namaan jechuu, hiriyaadhaa fi arrabsuu, safuun waan akkanaa kana obboleessu. Baga jette intalli tun, maashaallah. Najjaash, atis duraan dursee Najjaash tu galatoomii, jabaadhuun siin jaa, si duubaan jira, si cinaan jira, humaa si biraan jira, yaadini hanga abdii fi mucayyoo tana wal harkaan geessutti akka irraan dhaabbanneen siin jaa. Immoo abdis mana laallatu jira, mana tolfatuuf deema, hin himne malee manatti itti dhaqeetiin jiraan. Ammoo waan kanaafin asi beenaan hin jenne, hojiidhaafin bakka an dalaguu fi bakka mana kana wanni kireeffadheef hojii an dalaguu walitti dhiyaatti. Duraan mana duraan sanirraa hanga bakka hojii xiyyaa deemaa ooluun na dadhabsiifte. Tanaafin asi galee naan jee jira. Inni waan be'eef guutuu guututti hin himne jechuudha. Dhugaan jiru kanuma jennaan, ee kanuma naan jee. Garuu dhugaan jiru sanii miti. Wantichi galeef mana san kireeffatee wani taa'u jiruuf afata itti godhatee san booda gara fuuldura isaa waan ta'uu deemu gaa walumaan laala isiniin jecha, hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, har'a viidiyoo Arabarraa jee si fide anumaa beeka. Maali dubbummaan ati akkasitti na yaamtu tun? Si yaamee si fideef duniyaa tuub takkaatu muciyyoo takka ta'a meeqa hojii as keessa turre. Isin ijoolleen ammaa ammuma dhuftanii nama waggaa meeqa hojii nyaatee fi nama jiruu bareedduu wajjin ture, nama akka obbolummaatti wajjin ture, nama harkaa wanna goggootanii hijaana qabattee obboleettii teetiitu waan hamtuun irra dalageette. Wanni hamtuun isiin sirra dalageetu maali jeetiin rifadhee gaafadhe. Khalaas, yaamiituma isii gaafadhu, yoo isii san gartee isirraa ni barta, waan addaan irra daleedee naasii wal dhoorkitee maal yaada jiru natti himte. Ati maal jaarsa siitiin jaarsa kiyya janaajjanteeti, jaarsa kiyya gartee maxaama hojii dheeyxee, jaarsa kiyya hadiiqaas hojii dheeyxee, bakka iddoo bashannanaatiif kana hundatti jaarsa kiyyaa wajjin bashannanuu jirtii, nama meeqa ragaa meeqaan qabaa, akkana akkanaa jetteeti gabaasa kana naggalchite. Gaa himannaa tana himannaa hamtuudha. Anuu rifadheetiin akkamitti boo muciyyoon dhiyoo tana dhufte, dheengadda dhufte, eeysa jaarsa kee beeytee, eeysatti jaarsa keetiin wajji wal geessee waan kana gooti jeetiin kana isiinulleen walitti aarree, obboleettiin tiyya waan akkanaa hin daleeddu je'eetiin, boo deem, dhalaa biraa wannidha jee akkasii wallollee. Eeguu wallollee namni biraallee kunoo aboo dhugaadha, muciyyoon teessan wajji agarree jirra, hadiiqatti, hadiiqaa keessa wajji yaa'u jiran, harka qabateeti hadiiqaa keessaan deddeemu jira, guyyaa tokko maxaa magarreettee, ijoolleen maxaa magarte hundi ragaa si baatee, waan kanarraa ati waan asirraa qabdu, waan jaarsa namaatirraa barbaaddu, yoo inni tun dhugaa taate ani arras jeeseetumaan karitti ba'a. Maqaa akkanaa kana takkaa obboleeyyan dhalaa hedduu wajjin dhaladhee maqaa akka ati irra nu buuftee kan takkaan agarreen, obboleeyyan kiyya meeqa wajjin guddadhee haqa himi. Haqa himuu baannaan tee cileedha irra. Maaliif najjeefta? Najjeesuu maaltu fide? Nama jaaladhe dhabuun qabaan obboleessa kiyya. Namaan jaaladhe dhabuun qaba. Jaaladhee bakka an abdii jaaladhe, dhugaan siif hima, dhugaaniin jaaladhe, abdii dhabuun qaba daruurii. Abdii kun jaarsa namaati, jaarsa duniyaa. Jaarsa namaati miti, hiikee naan jeetiin an wal jaalatu jirran, eessaan jaarsa namaati abdii, an jaartiin qaba siin jee. Muciyyoo, ani wanni siin jedhu dura mee itti yaadi, jaarsa namaa malee ati. Nama lafa jiru dargaggeessa ardii rabbii guute kana sii akkana bareedduu tanaa bareechee rabbi si uume akkamitti mee akkamitti jaarsa namaa jala deddeemta abbaa ilmaanii haadha ilmaaniitiif abbaa ilmaanii iddoo seentee haadha ilmaaniitiif abbaa An ilmaanii adda facaasuu deemta. jaalalti gaafa lagooyte ati an shabaaban jaaladhun jaaladhe kaniin jaaladhe isumaan. An dubbii ati jettu tanaas hin dhaga'u. An dubbiin tun naafisi sin ajjeesisuu deemti. Akkamiin dubbiin tun. ajjeefta? Allaal Akkamitti hin dhabe namaan jaaladhe dhabuu Dubbiin qaba. tun si miila kana lafee miilaa kana si caccabseetiin akka ati telefoonaa fi waan takka akka namatti hin haajamne akka namaa fi namaa isaan adda si muru sagalee akkanaa tana naafuu deebisuun kee kun waan hamtuu waan gartee ani waan takkaa obboleeyyan kiyya obboleeyyan sirra gurguddaas meeqaa wajji guddan Zabana an takkaa ammaa. zamana takkaa dhalaa akka teetii afaan akkana hammaattu takkaan agarra. An zabana Kaanaan ammaa. kanatti gurbaa janaa jedhuun kee dhibbarraa dhibba jirti an haasa'u keetirraa hunaa galee An jira. dhugaa sun dho'isuni. Ammoo si dhorkuufiin ta'a akkaanti si dhorkuufu. Wayina beektaa asii wal agarree si xiqqishoo si daa'imaatiin biyyaa deemee as jira wayin maalummaa kiyya wayina beektaa si mi'an ijoollee biyya teenyaa si obboleettiiti jedhee ijoollee gandaa tokkoon magaalaa kana keessa adabachiisu na beekanii. Kanaafuu haqayin maal jetteen gurbaa kana maaltu isin gidduu jira? Gurbaa waa takka nu hin jiruni an abdiis amma duraas himadheet hin jira dubbadheet hin jira anaa fi abdii wanna adda nu baasuun gargar du'a rabbii qofa jeet hin jira waan hin jaaladhe dhabuun qaba. Zabana ammaa obboleessi nama jaalatte na fidii anaan kaasi godhaa fi ija. Ati akkamitti namaan ani hin jaalanne wanta na godhuu feetaan an abdii jaaladhe namaan jaaladhe irraa na dhorkuu hin dandeessuun. Ati akkitti tana sittiin himadhaan. Muciyyoo an dubbii akkanaa tana mee ati deebisi akirarra akkaan si godhu anuu niin beeka. Anuu akkaan si godhu niin beeka. Yaada kana maalirra siif gurbaan kun walitti dhuftan maalirra wal jaalattan eessa wal agartan as kan tanuma naa himsi. Na beeka tatanaa. Ati gaafaan taariba deemaa ture sani maallaqa dawwaleen irraa buusisiin jennaan amma harkaan qabuu naan hin jenne inni nama gaafa rakkoo na cinaa dhaabbate sani. Ilma abootiyyaan naa ergaa naa erge if hin dararini eega maallaqa hin qabaanneefis abbaa ilmaaniiti naan jettee atummaan mucaan abootiyyaatu baadiyyarraa naa ergee jira maallaqa akkana akka naan hin jenneeti. Duba namaan jaalala na arge jeetiin sitti himaa If jira. hin dararini Keessatti maallaqa rakkoo si keessa na ergeetiin jira dhiistee naan rakkoo jenne. keessaa na baase. Haati namaan jaalala na arge jeetiin sitti himaa reen. Duba maaliif anaafoo dhufteen himin nama akkana akkanaan maallaqa naa ergeette mucaa abootiyyaan naa ergee naan jette moo abdiin naa ergeette. Ani immoo. Eeqa mucaa abootiyyaan naa ergee maallaqa if hin dararini jetteetiin sirraa gaafa san sirraa osoo kala maallaqa bakara meeqatti inni sirraa nu jeeti ati amma waan sii fi gurbaa idduu jiru namni maallaqa namaa ergu duba nama jaalatee nama jaalataa. An jaalalli fala goytaati. Maali ijoollummaan zaman dhalladhummaan akkanaa sun zamana kana akkamitti beektu? Dhabuu namaan jaalladha dhabuurra lubbuuti yaboo irra naa dhiyaata. Abdiin dhabuu hin danda'u an dhugaa siif hima obboleessa kiyya. Way ajaa'iba! An dhugaa jirtu sitti himadha abdi dhabuu hin danda'u. Saboo isin warri amma biyyarraa faca'e kun quduruma akkam maaluma quduraa hay amma ati gurbaa abbaa ilmaaniitii fi haadha ilmaanii idduudhaan dhaabbadhaa yaada jiru anaan akkana Jidduu dhaabbachuu osoo hin ta'in an jaartii hin qabu naan jee hiikeetiin jiraanii. Hiikeetiin jira jedhin an jaaladheetiin jira akka malee onnaan na seenee jira sittiin himadha takkittii tanaarraas borus abdirraa hin hafuunan. Osoo wanni fedhe bikka kanatti abdirraa wanni na hambisaa hin jirtuun. As cibsitee na qalta malee. Way anuma nyaate hay ati imma hisaaba kana dhawattee jechuudhaami hisaaba kana dhawattee jirtaami arraa addunyaa kanarratti anis jibbeetiin jira egaa ati kaneet ani laal si kuchiiseetiin mana hidhaa san seena. Ani takkaa jaalalti dhugaas hin qabne mee Ani si fanniseetiin mana hidhaa san seenee hidhaa san keessatti tortorte sagaleen obboleessaa kee kasirra guddaati waan hamtuu tana deebiftu ati ka'anaafuu sagalee tana deebiftu ati waan murattee jirta siirii si godhee jira gurbaan kuni. Gurbaan kun siirii sanii si godhee jira. Ani gurbaan kun obboleettii tiyyatti siirii godhu na gaafata. Naaf isaa wal faama. Inni dhiiraan dhiira wahuma si jalaa godhu yoo annaa fi duniyaa sii fi isaas gartee akka isin beektanitti adda isin dhorkuu dadhabne anaatu ilmoo sareeti anaatu alaalee Mee hin dhalatin. obboleessa kiyya na dhagaye. Laal. Qaalii Ani- ta'e waan biraan maan godha. Garuu bikka jaalalaa tana na dura dhaabbattee an qaalii ta'e hin Maali godhu waan godhu biraan hin maraatu godhan. Ta bikka jaalalaa tana na dura dhaabbattee waan takka qaalii ta'e hin godhuun jaalala tana. Jaarsa namaa jaalatta ati jaarsa namaa Jaaladha egaa jaalalti jaarsa namaatiif kana qabdu Muciyyoo jaarsi jaarsa kana namaa goota akkamuma ati jaalatta jaarsa namaa akkamitti jaalatta? An jaaladha egaa Shabaabni- waan inni an jaaladhe na hojii jaalachuun qabduun hin jaaladheetiin jiraan ayyee akkamiraa laalta. Hai jaarsa namaa akkamitti jaalatta? Jaaladha egaa jaalalti fala gooytaatiin. Ajaa'ibuma rabbii kanaati. Ati imma khalaas najjeesiif deemta malee najjeesii khalaas anaas hidhaa na neeyxeeti anaas rakkoo keessa na neeyxee.